Intala akkana jettee Rabbi sii kadhattu. Ilma akkana je'ee Rabbi aabboo isaatiif abbaa isaatiif Rabbi kadhatu. Walada saaliha jedhama. Du'aa'iin ilmi gaariin Rabbi qaceelche, ka haqa Rabbii beeku, haqa haadhaa abbaa beeku, haqa rahimaa beeku, du'aa'iin ilmi gaariin intalti gaariin ati dhalte siif gootu hin cittu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Siif yaati sawaaba sirraa hin cinne. Sadaffaa irratti ilmin aw ilmi yuntafa'u bihi, barnoota nama barsiifta, barnoota shari'aa, haqa Rabbii nama barsiifta, haraam jechuudha waa nama barsiifta, namni san irraa fagaata. Waan gaarii hoggaa dalayde Rabbiin jaalatu nama barsiifta, waan san ka'ee itti dalaga. Ilmiin ati nama barsiifte, barumsi ati nama barsiifte sun, ka ati barsiifte sun itti dalageeti ammallee nama biraatii barnoota san nama biraatii dabarsa. Waan barumsi san dabraa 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 deemuun sawaabni sii dura barsiise san abadan hin citu. Ogummaa takka waan namni itti fayyadatu, ilmii faayidaa qabdu, ogummaa takka yoo nama barsiifte, muka dawaa tokko yoo nama barsiifte, akkaataa meeshaa qadaaddii wayii, akkaataa soolaaruma kana itti hidhan yoo nama barsiifte, namichi sun hanga jiru itti fayyadama, nama fayyada, nama barsiisa, namni inni barsiisu nama biraa barsiisa, sawaabni sirraa hin citu jecha. Waa sadeen kana malee dalagaan ilma namaa hoggaa inni duniyaa irraa deeme citte jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. أيها المسلمون، كنا في هذه الدنيا، الدنيا الفانية. جرينيا مجر كن جرينيا دنياتي. وقد وعدنا الله عز وجل المغفرة والدار الآخرة. Rabbiin keenya tabaaraka wa ta'aalaa nuun jirre ka nu uume kun nu uumee dirree irra nun harcaafne, nu uumeet nu keessaa nama nabiyyii tahu nuu filee, ilmii if biraatti buusee, qaceelfama qur'aana nuu buusee, dirree irratti osoo nun dhiisin akkatti jireenya kana jiraannu, akkatti rahima keenyaa wajji, ollaa wajji itti jiraannu, akkatti duniyaa tana dalagannu, akkatti Rabbii keenya jaalala Rabbii keenyaatti carraaqqannu, hoggaa duune jannata keessatti cinqiin hin jirre, duuti hin jirre wa'adaa nuu galee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa ridwaan. Rabbiin nama toohida, tokkichummaa Rabbii, tokkichummaa kiyya qabate jedhe Rabbi. Nama tokkichummaa kiyya qabatee Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa himu, wa huwa muhsinun jedha Qur'aana keessatti. Namni hoggaa salaataas salaatu, hoggaa sadaqaas kennatu, laabudda an yakuuna muhsinan. Nama wahdaaniyyaa Rabbii sabaata qabu, tokkichummaa Rabbiitirra sabaata qabu, sabrii qabu tahuudha Rabbi nurraa fedha. Kanaaf nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin isaatii file, diin isaatiif qopheeyse, kan nama qopheessu Allaha. Haadha abbaallee waa naman qopheessu, sheeynillee waa naman qajeelchu, kan nama qaceelchu Allaha qofa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana keessatti kan walirraa bakka buunu, kan walirraa bakka buunu nu godhee jira. وهو الذي يستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Kan walirraa bakka isin buusu isa je, ni laala je, waan isin dalaydan isin laala je. Ilmi namaa mokkoramaadha, nuti mokkoramoodha. Wanabluukum bisharri wal khayri, waan nu dalaynu nu laala Rabbi. Yoo nu rakkisellee hammam takka sabrii qabaniidha nu laala. Sabriin darajaan islaamummaa keessatti sabriin obsi qabu hammana ja'amtee himamuu hin dandeessu. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab jedhe. Abbaa keenya Haaji Aadam Muhammad hafizahullahu wa ra'aah. Rabbiin umrii isaa ammallee isaa haa tiisu. Ammallee Rabbi umrii isaa keessa fayyaa fi barakaa haa kaayu. Sabrii namni irraa baratu Rabbi isaan badhaase jechuudha. Namni obsu mindaan isaa hammana hin ja'amu. Bighayri hisaab jee Rabbal Aalamiin tabaaraka wa ta'ala. Hiyyummaanis tahee, rakkoo roorroo namaatiinis tahee, dhukkubaanis tahee, obsi. As-sabru bimanzilati ar-ra'si min al-jasad jedhan. As-sabru fil islaam bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Islaamummaa keessatti obsa qabaachuun, darajaan obsi qabu darajaa mataan kun qaama kanarraa qabu qaba jedhan. Islaamummaan obsi keessan jirre, Islaamummaan obsi keessan jirre Islaamummaan jaamtu jecha. Qaamni mataan keessan jirre qaama nama ja'amu akkan ja'amne sanitti, mataan yoo bira hin jiraanne namni kun nama hin ja'amu. Kanaaf obsi darajaan isaa ol aanaa tahuudha Rabbiin Qur'aanaan nutti hima. Diinagdeellee yoo Rabbi nama kanne obsa nu barbaachisa. Karaa lamaanittuu hin baanu. Karaa lamaanittuu of eeggannoo nu barbaachisa. Bisharri wal khayri fitnatan wa ilaynaa turja'uun jedhe. Yaa nama Rabbi rizqii itti kanne. Yaa nama Rabbi rizqii itti kanne. Yaa nama Rabbiin fayyaa kanneef sadaqadhu. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وعدان ربي خنا waan sadaqattee if dura dursite aakhiraa dhaquun keenafu Rabbi biratti waan kannite san caalaa tahuu haala agartaniin itti dhayxan jaa Rabbi. Tajiduuhu cinda Allah huwa a'zamu ajran. Waan kanniterra ka guddaa tahe Rabbi biratti itti dhayxa gaafa duniyaa irraa deemnu jecha. Kanaaf masjida asi gad dhaabbate, ganda kana gad dhaabbate, masjida ajaa'ibaa, masjida taarikaa, masjida namni sababa tahe abbaa guddaa kanaa fi ilmaan isaaniitii wajjin namni asitti sababa masjida kanaa tahe duniyaa aakhiraa ittiin milkaawan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuba akka masjidni ijaaramu karaa godhee jira jecha. Kanaaf arjoomi, yaa nama waa harkaa qabdu, arjoomi. Doynummaarraa irra jedhu, doynummaa irra jedhu. Bakiilummaan, albakiilu aduwwullaahi jedhan. Namni waan kenninee qaqqabateetuma taa'u ifiilleen fayyadu, namalleen fayyadu, dhiisee biraa deemuuf taa'a. Yoo mammaa guyyaa guyyaan isaa gahe jechuudha. Kanaaf sadaqadhaa.